ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qara duratti Rabbi galata galchuu barbaada. Waan cufa duratti ka galatoonfatan Rabbi tokkocha. Qar duraan dursee Rabbi galata galchuu barbaada. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Alhamdulillaahi alladhii hadaanaa lihaadhaa wamaa kunnaa linahtadiya lawlaa an hadaana Allah. Rabbi qar diina Islaama tanan nu qajeelche. Adoo Rabbiin nu qajeelchuu baate qajeelumtan hin argannuu jechuu. Alhamdulillaahi Rabbil Aalamiin. Nahnu qoomun a'azzana Allahu bil Islaam. Nuyini war Rabbiin diina tanaan jabeesse. Famahma ibtagayna al-izzata bighayri haza ad-diini azallana Allah. Yoo jabeenna diina tan lakkifne gar dhibi barbaanne, Rabbiin nu salphisa. Tan akkasi qar haa barannu. Nuhin tuutti as ciiftun, shabaabi as ciis kun, nami arm ciis kun cuftinuyyuu maqa Islaama qabna. Rabbittu nuu kenne, Rabbitti ittiin nu jabeesse. Jabeenna tarm kee jira. Yoo ka bira kee jabeen barbaanne, azallana Allah. Rabbiin nu diqeessa. Yaa Rabbi, nu hin diqeessin. Beetta, nami am diina tan dhiise waan bira kee jabeen barbaada. Gos kee barbaada. Birri kee barbaada. Waan adda adda kee barbaadda. Jabeenni diina kee jira jechuudha. Warra kallee faamraa Rabbi nu taasisu. Awwanni an jechuu barbaadu, awwalan uusiikum wa nafsii bitaqwallaahi. Qar jalqaba nafse tiyyaaf teessanii soda Rabbi dhaama. Arra guyyaan har'ahuun namni harmoonni tataa'uu fi munaasabaa eebbaa ijoolleen tunin barattoota, nami garii barnootu fi fixee warru fi galuu jira. Ka garii ammoo am barnootu fi gad dhufuu jira. Akka cufaafuu nam waliigalaatti arm jira. Am guyyaa akkarra kana mata duree tokkollee fudhatanii jechuu irra waanum waliigalaa tokko isini dabarsaa jechuu. Ka mata dureelleen tokko hin ta'in. Jalqaba ka galtamoo, ka asitti am gana barnoota gad dhuftamoo, sunii mitiyyuu warrum jiraattota lafa taatmoo, jalqab nafse tiyyaaf teessanillee soda Rabbi dhaam. Soda Rabbi wali dhaam. Sodaan Rabbii wasiyyatul awwaliina wal aakhiriin. Warri asiin dur dabrelleen, warri eegana dhufelleen cuf soda Rabbi wali dhaam. Yoo soda Rabbi jedhan qulfi. Wanni armatti haasa'am kareefu hin dhiyaattu. Hijaab, sheekii waan hijaaballee nuu hime jira. Walaloolleen dhiyeessanii jiranii. In geetti haasayiin gaa hujii barbaan malee haasayii agasuma jechuun gorsillee agasuma. Wanni fedhanam waan nu gorsan sun hujiitti hiikna. Armi irra soda Rabbii barbaachisa. Qulfi sodaan Rabbii. Yoo Rabbi sodaan hijaaba keewwanna. Yoo Rabbi sodaan am soda Rabbi jechuun gabaabinnaa wanni nu walii dhaamnuu fi waan Rabbiin itti si ajajo jettee waan Rabbi irra si dhowwu irra dhowwamta, sodaan Rabbii agasuma. Nam tokko Rabbi sodaadhu yoo jedhani maan jechuu? Waan Rabbiin itti si yaam hojjadhi, waan Rabbiin irra si dhowwu irra dhowwamii aganuma. Qar jalqaba ufiif isinillee soda Rabbi dhaamuu barbaada. Eegana ammoo wannaan jechuu fedhu, barnoota diina Islaamaa haa barannu. Barnoota diina Islaamaa haa barannu. Tamaarii silaa isanii wayimu. Tamaarii waan tamaarii wa namatti musi. Birri min tamaaritti baasu jiran isinuu beektan. Agaa yuunivarsiitiin ba'anii jedhanitti waan baasan isinuu beektan. Diina ammoo hin beeknu, nuun cufu walumaa amma waan akkana jedhee isinitti himu. Isinuu beektan, namuma waas laf tokkee waliin jiru. Barnoota diina Islaamaa jabeessinu. Dhaamsu jechuun wannan asii haasa'u jiru kun dhaamsu waliigalaa. Ka mata dureellee hin qabne. Diina Islaama jabeessa, diina Islaama ufillee baradha, ijoollee teessanillee barsiisa. Kaa warri galuu jirtaniif ka dhufuu jirtanillee irra sodaadha. Diina Islaama baradha. Diinan Islaama barnootisii sareeyyuu daraja kenneef. Barnootii barnooti baratan sareeyyuu daraja kenneetu lamaayin. Sareen akkamiin daraja argatte? Sareen tun diina Islaama keessatti, ahkaam Islaama keessatti waan tokko jira ka adamoo jedhan. Adamoo saree tan wa barsiisanii adamootti gad dhufanii ergan. Yoo atin saree wa barsiiftaan akka isiin itti ceetu, akka isiin itti qabdu timirti tamaarsifti. Yoo atan madamoo deemtee bineessu wayya dhuuf saree taan gad dhiifte, yoo isiin ceete bineessun sii qabdi, adoo inni du'ellee shari'a Islaama isa nyaachuun halaala. Yoo inni du'ellee nyaachuun halaala. Saree maaniif beekumsi qabdi jedhan sareen sun. Saree dhibii ammoo yoo biratti argan, shari'a Islaama keessatti atiin gad dhuftee saree taan gad dhiiftee akkam muka duubsu jala baatee, yoo ati gad dhufu bineensi kaayya du'e jechuun wanni ati nyaachuu fee kaayya doote yoo jedhaniyyuu saree tokko bira jecha. Gama ahkaam Islaamatti foon sun hin nyaatan, haraama. Maaniif? Saree taanti busheessi. Saree taanti foon kaan namatti addeessi. Maaniif? Sareen tun jaahil. Ta lammaffaa tun uman beektu. Ka qara kaan beekumsa qabda. Adoo bineensi sun du'ellee hin nyaatan. Bismillah itti gad dhiifte. Ajaa'iba! Laal, ajaa'iba! Maaniif ennaan bineensi sun, sareen sun sabab barnoota qabduuf bineensi isin ijjeefte yoo alaalta. Yoo akkana barnooti sareeyyuu maal tolche? Sadarkaa sareeyyuu wal caalchise jechuudha. Isin galtee waan ta'eef haa barannu. Kaan dhibii ammoo waan barannetti amala falannu. Eegasi ammallee da'waa atochinu. Eegasi ammallee sabri waan karaa Rabbi keessa nu dhaqqaba irratti asabrinu. Adhaa rakkoo adda addaa da'waa kan irratti qunnamuu danda'a, asabrinu. Kaan dhibiin ammallee wanni sedhaam sabaata agad dhaabannu diina irratti. Sabaata barbaachisa, diina irra gad dhaabanna. Akka namni akkan wanni hin ta'an. Kaan dhibiin obboleeyyan teennaa akhlaaq dassa qabaadha. Amal gaarii. Ani reefuyyuu sanitti hime, mata dureen kiyya hin jiru, waan gaggabaabdu akka nama waliin nama qabe tokkotti wasaniin jechuu jiraachuu namni gargar waan wanni ta'uuf. Akhlaaq dassa, amal dassa, amal dassa. Namni amal dassa qabu fuula cufa jiraata akkasiyyuu. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallama waan jedhe, nami sababa amal dassaa, akhlaaq dassa qabuuf darajaan inni dhaqqabu daraja nam soomee guyya cuf soomee soom soomu ka halkan dhaabbacha bulu daraja sun dhaqqabaa jedhan. Daraja nam halkan dhaabbacha bulu, daraja nam soomu, nami akhlaaq dassa qaba kan dhaqqabaa jedhan. Kallee haa qabaannuti. Taa wanni ani hin jechuu barbaadu kutannoo olaanaa qabaadha. Amma halla shaahidii kennin waan ijaaba kan qorsanillee hin qaabattanii haree fusullee an fakkeenna fi waan ijaabatamoo waan diina islaamatamoo gabaabinnaan daruuriyyaat al-khams jedhanii wanni ijaaba yoo gabaabsine waan shan ka isi malee jiraachuu hin dandeenye keessa tokkin diina. Ijaabii akkana maan diina. Diina malee jiraachuu danda'anii? Am gabaabinnumaan ijaab malee jiraachuu hin dandeenyu, akkuma intaltii as ejjite Rabbi sii haa guddisuuti, Rabbiin barakaan la kennuu fi as ejjite ijaabi diina ta'e si malee jiraachuu hin dandeenye reefu jettu sun. Dubbiin sun dubbima dubbum diinati. Hijaabi diina. Diina malee jiraachuu hin danda'an. Kun haganuma. Kaan ammoo hijaaba Rabbiin itti nu ajaje. Hijaaba furda akka reefu himan sun. Hijaaba keessa nafi mul'an. Ka sodaan Rabbi kee jirtu. Hijaaba jedhanii tokko dhaga isaan sun hijaaba miti, dhara laf naqa. Nami wayuma kan naqatee waan xiqqoo tokko kan fuula marate itti dhaabata. Ishi achi gad deebi'ee nafi kun cufu keessa mul'ata. Hijaaba miti. Kutannoo olaanaa feesis hijaabinu, kutannoo olaanaa. Maaniif ennaan waan an jedhu armatti gaaf tokkollee jedhee jira. Warri hijaab keewwatu. An fakkeenna fi Mootummaanuu nam hin dhowwine. Akka ona namichi tokko waziirii wayii, eenyu ishee, eenyu kadiro Biraanuu Naggaa jedhan, nama namu waan kan itti gaafatamu waan barnoota kan jechuu yoo dubbatu yoo nu dhageenyu, wanni akkanaatu iyyuu seer keessa hin jirte ka dhowu akkam akkanaa miti. Bakka وشهد شاهد من أهلها, warrumarra gafu rabba jecha. Yoo akkana waanum shirihee jir malee ka kanaallee naganu. Yoo akkas taate, anan marma waan tokko qulfiisaniin jechuu barbaada. Mootummaa yoo nam dhoowwe, fakkeenyaaf tamaariyyuun dhufiniin jedhee nam dhoowwan callaa oowwuu mallama ooyye, yoo kaallee qabaachuu malle kan durattu jiraachuu malee. Ammi sun malee sun taatmoo sun ta'uu baatmoo, silaafuu hijaabum nami islaaman baafan. Walii galmoo kanaaf hijaab keessan jabeeffadha. Waan nami jabaate namillee irra nam dhoowwe hin danda'u. Kutannoo olaanaa qabaachuu malee. Kaan obboleeyyan wani tokkollee qabsoo malee hin dhuftu. Itti jabaatanii kun fuula adda addaallee itti qabsaa'anii, hatta warri waan sun harka kee wacuuf manidhaa guuran. Akkas jechuun namum tokkotti obooressa. Yoo inni oboores kaan fuudhanii manidhaa warbuusanii jira. Hijaabi diina teen diina malee jiraachuu hin dandeenye yoo nu ejjennoo qabaanne itti qabsoomne, ejjennoo teennaaf kutannoo olaanaa fedhan. Yoo nu ittiin qabsaa'in, wanni akkaman rafanii argatan dhibiin waan hin jirreefi. Waan ajaa'ibaa kutannoo olaanaa feeta wanni islaama kamuu, ka hijaabatamoo, ka salaatatamoo, ka soomatamoo, ka fedhe man ta'in. Hatta jannatul firdoos hojja kadhatan, jannata hojja kadhatan, firdoosul aalaa kadhadha jedha. Akkasiimi kutannoo olaanaa waan olaantu kadhatta, jannatul firdoos kadhadha jedha. Waan ta'eefi duuba sa'aada tokko, ni'ima guddoo tokko, fula guddoo tokko, waan jajjabdu tokko qabsaa'an malee hin argatan, jabaatan malee hin argatan. Hatta waan bira dhiisaa, jannati rabbiituyyuu jabaatan malee hin argatan. حفت بالمكاره, jannatu wanni siin marfamtee waan nafseen nama tun jibbitu, ibiddillee waan nafseen nama jaalattuun marfamte. Akkas jechuun tarkaanfii feeti. Jannata rabbi kanayyuu seenuu fi wanni akkaman nami rafee boraatii saabatee argatin jiru. ومن طلب العلا بغير كد أضاع العمر في طلب المحال. Nami waan tokko lifaati malee, cinqi malee itti dhaqqabedhe, sun nam gannisaa waan hin taane irra tobbaaseedha. Jannata yoo akkaman lafa kee argadhaa jedhame hin taati. Soomtu malee, salaat malee, ibaada falat malee, ajaji rabbi guutu malee hin argatta. Waan ta'eef jannatinnumaaniif waan nami nafseen nama jibbituun marfamte. Zinaan, zina hin hojjatin, nafseen ammoo hin feeti. Farsoon dhugin, nafseen hin feeti. Caffaruu feeti, akka biyyittuu baanti caffaree waan marga ta'ee laaqadhee waan fedhe hojjadhee akkam feeta nafseen. Waan kan cufayyuu cabsitee tarkaanfatee maan taata. Akkasiin ibiddallee jala baata. Akkasiin waan jajjabdu akka maani kana bisaan subii kan dhiqachuu jechuu nam dhiqachuu hin fedhe, nami lafee hin dandeettu. Weessifachuu si dhib, waan kheyrii kan cuf nafseen akka tokko irra maan taate, jannat dudduuba jannata jira jechuudha. Kanaaf obboleeyyan ta'een jabaadha. Waan kiyya aganumaa aganumirratti sani dhaaba. Wanni barbaadan kutannoo barbaadan, soda rabbi barbaadan, wanni nurra barbaadan tana. Waan ta'eef diinateen waan diinateen nallee si malee jiraachuu hin danda'an taa. Wanni guddoon soda rabbi tareefu nu wali dhaamsuni. Ani naganumatti sani dhaaba. Warra dhageetti fayyadamu rabbiin nu haa taasisuuti. Oowu kallee yaa rab nu qabbaneessi, oowu kallee yaa rab nu qabbaneessi, rooba yaa rab nu jijjiir, rooba yaa rab nu jijjiir. Agartee lafteenallee laf nagaa yaa rab nu taasisi. Diina teennallee yaa rab, diina teennallee nu nassar, diina teennallee yaa rab nu nassar. Obboleeyyan teenna taa'awwan teennallee cufayyuu akka gartee hijaab kan irratti yaa rab gannuudhaaf, hijaab kan irra yaa rab gannuudhaaf. Waan shi hamtuu tarbee nu dura jaanjit kan cuf yaa rab nu dura gorsi. Tarbe gufuu, gufuu tarbe nu dur dhaabatta, diina dur dhaabachuf yaa rab nu jala kaas. Waan diinaf duniyaa teennarra hin jirre yaa rab nu jala kaas. هذا وبالله التوفيق وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والسلام عليكم.